Gurbaa ayyaanni qillee mogee silaan kisii koo duwwaadha. Maal godheen batteedhe amma waan tokko argachuu danda'an silaa hiriyoota koo faana shaashambaan jedhaman wayi firoo ayyaana. Oh my god, manuma keessan taffedha. gurbaa isa baakee geessitu. Ayyaanni waggaa waan keefi sirba ayyaanota waggaa isatti jaallattutti siif aansisuu fedhanii laata. Maal mi'a manaa gurgurtaa fittee amma kana siyaa feega amma maal garuu si nama akkam si bar maaliin maqoo meeshaan mana keessaa tokko na namne ayyaanni waggaa natti dhufaa jira. Kunoo mucaan kun maggaarrajaa mana tokko guutuu baasee keessummaa natti dhufaa ayyaana waggaa akka tollee hin qabu. Abbaa ayyaana waggaatiin wallooluun hin barbaachisu isaa maggaarajaasi mana golga fileen baraas magaalaa oolotaa jira waan ta'eef deemtanii bituu dandeessu. Amalli nama bare immoo rakkisaadha. Baga ayyaana qilleetiin isin ga'e manni golgaa fileen bar ayyaana qillee sababeeffachuudhaan gatii dur turerraa diskaawuntii olaanaa gochuudhaan anaa dhufuu isiniin jedha. Maarree isinis fageenyi tokkotu isin hin daangessiin uffata soofaa akkasuma golgaa mana keessaa uffata bakka ciisichaa lakkoofsa asiin gadi jiruudhaan ajajachuu dandeessu. Anaa dhufuu isiniin jenna. Manni golgaa fileen bar filannoo keessan jalqaba haa ta'u. Yooyaa nagaan isiniif haa ta'u akkam jirtanii kabajamtootaa fi hordoftoota koo ani nagaan qaba galata rabbii anaaf haa jiraatu baga jiraattanii. Egaan kabajamtoota hordoftoota koo har'a waan tokko qabannee dhufnee akkuma jalqaba irratti argitan jechuudha. Egaa waa'ee ayyaana dhugaatiin wal qabatee wantoota baay'ee qopheessaa jira jechuudha. Mucaan kun hedduu takka namatti tola hojiin inni hojjetaa jiru. Dhugaa dubbachuudhaaf guyyaa yoomiti dheengadda natti fakkaata mana makiitti yemmuu inni boo'u arge dhugaa rabbi hedduu takka jechuudha. Keessa koona nyaatee hedduu takka wajjin hin boo'aa ture. Garuu jechuudha dhugaa dubbachuufi biyya lafaa kanarratti yemmuu maatiin keenya fayyaa qabaatanii nurra jiraatanii waan maqallaalii takka nutti fakkaata jechuudha. Mucaan kun yeroo baay'ee innaa walaleessurree waa'ee abbaa isaatiif bakka innaa walaleessu hedduudhuma takka jechuudha. Abbaa isaati jedhee innaanni dubbatu baay'uma takka garaa nama nyaata. Dhugaadha abbaa ofii kan caalumtuu hin jiru osoo lubbuudhaan namaaf jiraatanii akkasuma lubbuudhaan namaaf jiraatanii immoo egaa waan hundumaayyuu osoo gaaris yaraas wajjiniin arkanii namatti tola jechuudha. Garuu mucaan kun haala hin beekamneen abbaasaa akka jedhutti hin awwaallanne illeedha jedhee hedduu takka nama gaddisiisa jechuudha. Dhugaa dubbachuudha fi mucaa kana hedduu takka jechuudha nama raree dhugaa rabbii hedduu takka nama raree rabbiin haala isaaf mijeesse waan yaada isaaf waan muraada isaa rabbi isaaf haa guutu. Haati isaallee hedduu nama mararanii bakka naanni isaan wajjiniin qalladu dhugaa dubbachuuf bakka keessuma kootti bakka garaadhuma koo waan ta'e na tattaa dhugaa akka waan kun mucaan kan koo afaan haasa'aa jiru dhugaa rabbi akkasumatti fakkaata jechuudha. Bakka waanuma ilmoota faana taa'ee haasa'aa jiru innaa isaan achi taa'aniiti haasa'anii waan ilmoota faana haasa'aa jiru natti fakkaata jechuudha. Dhugaa rabbii innaa hedduu takka namatti tola. Hojii jalqabee jira amma. Egaa wantoota garaagaraa beeksisaa jira. TikTokii isaa immoo dhaqaatii hundi keessaniiyyuu follow godhaafidha. Akkasuma immoo like godhaafiti share godhaafidha. Maal jedhanii repost immoo maalisa jedha sanallee godhaafidha. YouTube channel qabanatti fakkaatu. YouTube channel isaa hin argine osoo YouTube channel qabaate garuu gaariidha mucaan kuni. Maaliifini TikTokii irraa YouTube channel osoo qabaate wayyaaf jechuudha. Otoo YouTube qabaate haala dansaatti hojjeteerree maallaqa irraa argachuu danda'a. TikTokiin aga kana naaf fakkaatu. TikTokiin maallaqa kaffala garuu hin beeku ani hin kaffalaa laa. TikTokiin hin kaffalaa giiftii namni namaa kennuun alatti. Giiftii namni namaa kennuun alatti TikTokiin waan kaffalu natti hin fakkaanne. Garuu hin kaffala yoo ta'es immoo waan aga YouTubeii naaf fakkaatu odoo YouTube irratti hojjete gaariidhaan jedhaa dhaamsina ni qabuuf mucaa kanaa fi YouTube irratti kootu YouTube irratti hojjedhu wantoota kana fa'aa itoo YouTube irratti gallakkisee haala dansaatti isaaf ilaalama jechuudha. Dhugaa dubbachuudha fi kanaaf iyyuu kootu siin jenna si waama jirra boleessa kootu gara YouTubeetti wal jajjabeessina. Dhugaa rabbii wal jajjabeessinu hundi keenya iyyuu
Inna gara yuutuubiitti dhufeen baay'ee akkanatti tola jechuudha. Kanattaan see namoonni immoo mucaa kana bira dhaabachuu barbaadanii dhugaa rabbii jechuudha. Namni urfattiyyuu callisee jechuudha zim jedhee waanuma hin taane irratti waanuma faayidaa hin qabne irratti jechuudha callisee kan abbaa argeef kennu hin jira jechuudha. Dhugaa rabbii waan dhimma nuuf hin baasne waan gatii nuuf hin baasne waan silaa waanuma takka nuu gochuu hin dandeenyetti maallaqa keenya baasnee kan balleessinu hedduu teenyatu jira jechuudha. Nama guyyaa takka arginee akka waan fira keenyaa nutti fakkaatee maallaqa keenya fuuneetti kennee nuufaatu jira. Akka waan nama waggaa meeqa faana jiraatee maallaqa keenya fuuneetti kennitutu jira. Soo kanaafiyyuu namoota akkasitti rakkate kana kenniteerree rabbi biraallee galata argatta jechuudha. Garuu namoota garaagaraa callisee nama zimmi jedhee wayitii gaafa maallaqa kee itti kennitu atillee ni tsatsatamta. Rabbiin illee sitti dallana jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf. Soo kanaafiyyuu rabbi biraallee galata argachuudhaaf nama sanarraarree gammachiisuudhaaf nama akkasittiin jechuudha haala akkasii keessa jiru bira dhaabachuu wantoota hojjechuu barbaaduuf jajjabeessanii raawwatanii nama kana irratti haamilee waan harkaa qabduun jechuudha waan harkaa qabduun nama sana bira dhaabatte haamilee nama sanaaf yoo taate rabbillee sitti gammada namni sunillee sitti gammada borummoo iddoo guddaa ga'ee raawwate namni suni mee nama sanatu bakka kanaan naga'esi jechuu danda'a jechuudha. Namoota kana namoota akkasitti harka qalleeyyii akkasuma mucaa kana qofa osoo hin taane namoota harka qalleeyyii namoota waan ittiin socho'an jechuudha jira miti waan ittiin waanuma takka illee hojjechuudhaaf tiraanspoortii godhatanii raawwatanii bakka tokko deemuudhaaf dhabanii otoo hojii qabanuu osoo hojjechuu danda'anuu tiraanspoortii dhabanii karaan irraa fagaatee waan nyaatan waan dhugan dhabanii namoota kanaaf haamilee ta'uu qabna maallaqa keenya. Ati gizeedhuma nani nama haasa'u dawwaltaniitiin nana dhugaa waaqayyoo maalii dhugaa natti ergamte bar dhugaa gooftaa natti ergamte ergama wayiiti dhugaa rabbi maallaa wayya dhugaa suuta irraa kaasagaa silkii qabattee teessinaan jetti yoo nan irraa kaase dafe silkii qabattee teessinaan jetti yoo dafe irraa kaase manaan jirtu manaa baatee jirti. Cufte. Amma namoonni baay'een akkuma kan koo kana gootanii laata. Oduun harkaa balleessite bar oduun haasa'u jechuudha. Wanna namni waan qubna nagaraa takka haasa'u yoo namni silkii sirratti dawwalu maal sitti fakkaatame. Innaa garuu irraan kaasne nan dhiise. Nan dhiise dhugaa rabbi irraan kaasne. Wajjiniin cufte isheen iyyuu. Yoo na bar waan ta'e naan jechuudhaaf dawwalte argaa isiiti. Maal abboo mataa na dhukkubsite gizeenaan jechuudha bakka waan qubna nagaraa takka qabadheetii dhufe narratti dawwalte yeroo hundayyuu sammuu na jeeqte dhugaa rabbi. Hojii ishaa nyaattu maal abboo hinde akkasii yaa kabajamtoota hordoftoota koo namoota akkanaa bira haa dhaabannu namoota akkanaa haa jajjabeessinuun isiniin jedha. Namoonni haaraan akka carraa gara chaanaala kanaa dhuftan subscribe gochuudhaan maatii keenya ta'a akkasuma immoo maatii keenya taatanii kan jirtan like share godhuudhaan nu jajjabeessaa. Wantoota gaafii isinitti ta'e yoo qabaattan gar keessatiin nu dubbisaadha isin gargaara jechuudha waa'ee chaanaalati irratti. Kan hunduu waan gootaniif guddaa galatooma hanga wanta biraa qabannee dhufnutti nagaa fayyaatti nu tura. Bye bye.